Yooyyaa akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota miidiyaa JSS Afaan Oromoo odeeffannoo wayitaawoo sa'aatii kana dhagahamanii qabannee kan dhufne halkan kana Iraanii fi Ameerikaan dhukaasa dhaabuu guyyoota 60 mallatteessan cabsuun haleellaa ciccimaadha walirratti raawwatanii Iraan haleellaa cimaa buufataalee Ameerikaa irratti raawwatteetti. Akkasumas Ameerikaan immoo sana dura haleellaa xiyyaaraa kibba Iraan yookaan immoo odola Siriikii fi Hormuzgaan jedhamu irratti haleellaa xiyyaaraa cimaa erga raawwatte booda kana hordofuun Iraan haleellaa cimaa yookaan immoo wanti kun deebii malee akka nafne ibsa erga kennite sa'aatiiwwan muraasa booda Koreen Eegdota Warraaqsaa haleellaa misaayilaa ciccimaa ta'e buufataalee waraana Ameerikaa irratti akka raawwate ifa godheera jechuudha. Wanti kun akkamitti ta'e kan jedhu yoo ilaalle guyyaa kamisaa yookaan immoo kamisa darbee dheengadda jechuudha. Koreen Eegdota Warraaqsaa doonii alaabaa Singaappoor qabattee deemaa turte galaana Oomaan keessatti dirooniidhaan rukutuun isaanii yaadatama. Kana hordofuun Ameerikaan akka dhukaasa cabsuuttan ilaala jechuun Iraan irratti haleellaa xiyyaaraa raawwatte jechuudha. Haa ta'uti Iraan haleellaa diroonii sana osoo hin raawwatin dura dooniin biyya kamiiyyuu Iraan jalatti yookaan immoo seera Iraan tumame jalatti qofa darbuu akka dandeessu Strait of Hormuz jala jechuudha. Kanaaf dooniin Strait of Hormuz keessa dabartu kamiiyyuu seera Iraan akka kabaju yookaan immoo Iraan irraa hayyama argachuu akka qabdu ibsanii turani. Haa ta'uti dooniin wanta kanan taasisne yookaan immoo hayyama Iraan malee karaa Strait of Hormuz darbuudhaaf yaalte rukuttaa jala galteetti jechuudha. Kana hordofuun Ameerikaan haleellaa xiyyaaraa Iraan irratti raawwatte. Iraanis wanti kun deebii malee hin hafu jechuudhaan dubbii himaa ministeera dhimma alaa Iraan Ismaa'il Baagaahii ibsa kennan hordofuun Koreen Eegdota Warraaqsaa haleellaa ciccimaa raawwateera jechuudha. Kanaafuu wanti kun karamitti deemaa kan jedhu baay'ee sodaachisaa ta'eera. Biyyoonni kun guyyoota muraasa keessatti dhukaasa dhaabuun addunyaan guutuun ilaalaa jiru. Addunyaan guutuun Israa'el irraa kan hafe gammachuu guddaadhaan simate kana cabsuudhaan gara haleellatti deebi'anii jiru. Inumayyuu Koreen Eegdota Warraaqsaa kana booda wanti Ameerikaan gochaa jirtu kun dhukaasa dhaabuu amma mallattaa'e kana cabsu waan ta'eef yookaan immoo keessa deebi'uu waan barbaadaniif dubbii barbaacha keessa jiru jechuudhaan kan ibse. Ameerikaan immoo wanta san irratti gammachuun qabdu akkuma beekamu harka kennachuudhaan qabxiilee Iraan qopheessite 14 fudhachuudhaan waraanni kun akka dhaabbatu ta'ee ture. Haa ta'uti ammas deebi'anii waraana kana keessatti galuun isaanii hagam dhukaasa dhaabuu yookaan immoo mallattoolee akka hin kabajne kan agarsiisudha. Iraanii fi Ameerikaan waliigaltee kana yaa mallatteessan malee wantoota gurguddoo hedduu irratti waliigalaa akka hin jirredha. Odeeffannoo hedduun ba'aa kan jirani. Dhimmi tokko dhimma Strait of Hormuz Iraan akka jettutti Strait of Hormuz haala duraan ture yookaan immoo waraana dura haala turetti gonkumaa hin deebi'u. Amma abbaa biyyummaa Iraan jala galeera jechuudhaan kan ibsitu. Dooniin kamiyyuu karaa saniin darbuudhaaf Iraaniif qaraxa kaffaluu akka qabu yookaan immoo seera ittiin bulmaataa Iraan kabajuu akka qabudha ifa kan goote. Ameerikaan garuu wanti kun qaraxa irraa firii ta'uu qaba. Biyyi kamiyyuu akkuma duriitti yookaan immoo waraana dura akkuma turetti haala sanitti deebi'uu qaba jechuudhaan falmaa kan jirtu. Haa ta'uti Iraanii fi Oomaan wanti kun akka duriitti akka hin deebinedha ibsaa kan jirani. Wanta kanarratti wal dura dhaabbannaa guddaadha kan jiru. Inni biraa immoo dhimma maallaqa Iraan duraan qabame gadhiisuu irratti biyyoonni lamaan akkamitti akka qoosaa jiranidha kan dhagahame guyyaa irraa. Fakkeenyaaf ibsa Doonaald Tiraamp kenne yoo ilaalle maallaqa Iraan qabame keessa doolaara biliyoona 12 kan ta'u mootummaan Ameerikaa baasee uummata Iraaniif boqqolloo, qamadii fi xeefii qonnaan bultoota Ameerikaa irraa bitee ergaaf wanta jedhudha kan kaase. Wanti kun baay'ee qoosaa guddaadha kan kaase jechuun ni danda'ama. Qondaalonni Iraan wanta kana mormaniiru. Mariisisaa olaanaan Iraan fi akkasumas immoo afyaa'in paarlaamaa Iraan Muhammad Baagarii Qalaabaaf dubbii kana battalumatti X irratti barreeffama barreesse mormeera. Akkasumas ministeerri dhimma alaa Abbaas Argaachis wanta kana mormaniiru. Maallaqni kun kan uummata Iraan waan ta'eef bilisummaadhaan bahuudhaan gara uummata Iraanitti deebi'uu qaba malee Ameerikaan maallaqa san baastee maallaqa Iraan yookaan immoo maallaqa biyya tokkoo baasuudhaan
qonnaan bultoota isheerraa immoo galtee yookaan immoo midhaan qonnaa bittee Iraaniif erguu hin dandeessu. Kuni baay'ee waliigaltee kana keessatti wanta hin jirredha yookaan immoo waliigaltee dhukaasa dhaabuu guyyoota 60maaf mallattaa'e kana keessa akka hin jirre jala sararuudhaan kan dubbatanii. Yaa ta'utii mootummaan Ameerikaa yookaan Doonaald Tiraamp maallaqni kun erga ba'ee booda qonnaan bultoota Ameerikaa fayyaduu akka qabu yookaan immoo galtee qonnaa isaanii binnee gara Iraanitti erginaa yookaan immoo uummata Iraan gargaarra jechuudhaan kan ibse. Inumayyuu inni ifaan ifatti akka dubbatetti yeroo kana Iraan namoota miliyoona 91 qabdi. Namoota kana immoo nyaachisuu hin dandeenye waan ta'eef maallaqa kanaan nuti qonnaan bultoota Ameerikaarraa galtee qonnaa qamadii, xaafii, boqqolloo binnee gara Iraanitti ergina jechuudhaan kan dubbate. Kun immoo Iraan biratti aarii guddaa kaaseera jechuudha. Dhimmi biraa kan biyyoonni lamaan irratti wal dhaban dhimma niikuleeraa wal qabatudha. Akkuma beekamu gama Ameerikaatiin ejensiin atoomikii idil-addunyaa ammuma gara Iraan seenee dhaabbilee niikuleeraa Iraan kanneen yeroo darbee waraana rukutaman san yookaan immoo boombiidhaan rukutaman san seenee akka sakatta'uudha ifa kan godhani. Iraan garuu wanti kun ta'uu kan danda'u erga waliigalteen hojiirra oolee booda dhumarratti akka sakatta'amuudha ifa gochaa kan jirtu. Wanta kanarrattis wal dura dhaabbannaa guddaadha kan jiru. Kanaafuu biyyoonni lamaan yeroo kana dhukaasatti galaniiru jechuun ni danda'ama. Iraan ibsa amma kenniteen dhiyeenya kana ibsa kenniteen wanti kun haleellaan Ameerikaan taasistu kun yoo irra deebi'ame walumaa galatti gara waraana guututti akka seenamuudha ifa kan godhani. Gama biraatiin immoo waraana Libaanos kaasuun ni danda'ama. Dhimma Libaanos yoo ilaalle Israa'el gonkumaa Libaanos keessaa akka hin baanedha ifa kan goote. Libaanos keessatti waraana akka itti fuftu haga Hizbollaa balleessitutti waraana kana gonkumaa dhaabuu akka hin barbaanne ifaan ifatti muummichi ministeeras akkasumas immoo ministirri waraanaa Israa'el Kaatisis dubbii kana ifaan ifatti dubbataniiru jechuudha. Isaan akka jedhanitti Libaanos guutuu to'achuu dandeenya. Qaamni nu dhoowwu hin jiru. Iraan irree yoo barbaadde nu rukutuu dandeessi. Kan nu rukuttu yoo ta'e garuu nutis haloo cimaa ni baafanna jechuudhaan dhaadachaa kan jirani. Kanaafuu wanti kun deemee gara waraana guututti deebi'uu akka danda'uudha sodaatamaa kan jiru. Gama biraan immoo Israa'el gara gaanfa Afrikaa kanatti babal'achaa jirti. Yeroo darbe keessa yookaan immoo ji'oota darban keessa Somaalilaandiif beekamtii kennuun ishee ni beekama. Kana hordofuudhaan pirezidaantiin Somaalilaand gara Jerusaalemitti imaluudhaan imbaasii bananiiru. Torbee darbe keessa imbaasii bananiiru Israa'el keessatti. Israa'el wanta kana hordofuun waraana ishee gara Somaalilaanditti ergiteetti. Kaayyoon ishees Somaalilaand keessatti yookaan immoo galaana Diimaa irratti, galaana Eden irratti buufata waraanaa dhaabuu akka ta'edha odeeffannoo hedduun ba'aa kan jirani. Akkasumas Huutii Yemen ibsa cimaadha kan kenne. Ibsa kenneen maal jedhe? Sochii Israa'el buufata waraanaa Somaalilaand keessatti dhaabuudhaaf gootu hunda akka dura dhaabbatu akkasumas immoo kallattiidhaan abbaa biyyummaa Yemen irratti dhiibbaa waan qabuuf haleellaa tarkaanfii waraanaa akka fudhatudha ibsa kan kennan jechuudha. Abdul Maalik Aluutii hoogganaan Huutii Yemen kallattiidhaan ibsa kennaniin waraanni Israa'el gara naannoo baha Afrikaa kana kan dhufu yoo ta'e kallattiidhaan akka rukutanidha ifa kan godhan jechuudha. Dubbii kana hordofee sodaa guddaan naannoo gaanfa Afrikaa kanattis dhufaa jira. Huutiin akka jedhutti Israa'el diina keenya waan taateef diinni keenya immoo balbala keenyarra haga dhufutti balbala keenyarra dhufee haga nu fixutti yookaan immoo haga nu ukkaamsutti teenyee hin ilaallu. Wanti kun osoo hin jalqabin ni balleessina jechuudhaan ibsa kan kenne. Kanaaf jecha Israa'el wanta kanaan doorsisa kanaan duubatti kan deebituuf fakkaatu. Kaayyoon ishees Huutii dura dhaabbachuuf yookaan immoo meeshaalee waraanaa Iraan irraa gara Huutii galan kana addaan kutuuf akkasumas Huutii waliin wal dura dhaabbachuudhaaf buufata waraanaa naannoo kanatti dhaabuu kan barbaadde. Kunis waraana cimaa yookaan immoo wallabdee cimaa biyyoota hedduu keessatti fiduu akka danda'udha kan yaadamu. Sababni isaa Soomaaliyaan kan mootummaan giddu galeessa Soomaaliyaa kan Moqaadishoo jechuudha. Wanta kanarratti gocha Israa'el goote kanarratti muufannaa guddaa qaba. Akkasumas biyyoonni hedduun immoo isa waliin hiriiraa jiru.
mootummaa Moqaadishoo waliin jechuudha Turkii fudhachuu dandeenya. Turkiin meeshaa waraanaa ciccimoo diroonii dabalatee naannoo Moqaadishootti yookaan immoo naannoo Somaaliyaatti baay'inaan kuusati kan jirtu. Akkasumas immoo waraana Somaaliyaa gara Turkiitti fudhachuudhaan leenjisaa kan jirtu. Gibxiin illee akkasuma sochii Israa'el gochaa jirtu kana dura dhaabbachuuf biyyoonni hedduun sochii taasisaati kan jirani. Kanaafuu wanti kunis fuulduratti dubbii guddaa dhaluu akka danda'amudha kan sodaatamu. Ammaaf waraanni qabbanaa'ee ture Iraan fi Ameerikaa gidduu ture deebi'eera. Biyyoonni lamaan wal haleelatti kan jiranii. Yaa ta'uti haleellaan kun itti fufa jedhamee hin eegamu. Giddu seentummaa Paakistaan akkasumas immoo Kwaataariin bakkatti deebi'uu danda'a. Ta'us garuu wal dura dhaabbannaan biyyoota kana qabatamaa waan ta'eef dhimma Strait of Hormuz irratti waan ta'eef paarlaamaan Iraan wanta kana murteesseera. Strait of Hormuz kana booda qabeenya abbaa biyyummaa Iraan waan ta'eef akka duriitti hin deebi'u jechuudhaan wanta kana jala sararanii jechuudha. Biyyi kamiyyuu darbuu kan danda'u hayyama Iraan jalatti yookaan immoo taarifa ittiin darbuu danda'an irree ganaa murteessuu danda'u jedhamee eegama. Guyyoota 60 kana booda haga guyyoota 60 kanatti taarifaan ala biyyi kamiyyuu qaraxa malee doonii daldalaa isaa achi keessa dabarsuu danda'a. Yaa ta'uti guyyoota 60 booda garuu maallaqaan yookaan immoo qaraxa muruudhaan qofa akka darbanidha ifa kan goote jechuudha. Iraan qofallee osoo hin taane Omaan illee dhimma kanarratti akka waliigalteedha ibsa ministeerri dhimma alaa Iraan qabatee ba'e akka agarsiisutti. Dhimmi Strait of Hormuz kun haala waraana dura tureetti akka hin deebinedha. Omaan irree waliigaltee Iraan waliin kan mallatteessite jedhamuudhaan odeeffannoo hedduun ba'ee jira. Kanaafuu biyyoonni kun lamaan haala kamiin wanta kana furuu kan jedhu ammas koomaa keessa jira jechuun ni danda'ama. Egaa kabajamtoota hordoftoota miidiyaa JSS Afaan Oromoo odeeffannoowwan sa'aatiiwwan muraasan booda qabannee aga walitti deebinutti bakka jirtan hundatti hamtuun isiniin argin jennee asumaan nagaadhaan.